Bara itti dogogora dogoggortee haati kee illee dogoggora kee dhiifama siingoonni keessa jirra. jabaachuu sararaan kan ka'e barichi baratti haati kee haati si dhaltee barra. Haati kee garaas jabaatti amma dhumaatti hin jabaattu. ishee miitee maal jettee durdur yeroo dhageenyu isumti naaf haa jiraattu mucaa dhumti lubbuudhaan haa jiraattu. Kan illee na dhiisattee buusi. Amma garuu kun baay'ee nama dhiba dhugaa waaqa jechuudha. Yeroo itti haati si deessee ati immoo dogoggorte mucaa taate hammamuu dogoggora guddaallee dogoggorte dhiifama yeroo haadha kee gaafattu haati kee si didduu booda yeroo baay'ee ji'a baay'ee boodas turte garaa gaabbiitiin ammas yeroo itti deemtu yeroo haati kee didduu nama kamtu dhiifama si godha dhugaa waaqa. Keessattuummoo. Shamarran waan lamatti hin galtu taanaan jireenyi ishee baay'ee rakkisaa akka ta'e baay'ee viidiyoo irra deddeebiisanii hojjetu. Ammas ammallee kan bira seenaa mucayyoo kana sinif dee dhufee jechuudha. Baay'ee tokko nama dhiba seenaashee kanaan dura viidiyoo tokko dalageen ture jalqabaa irratti Waan ishee irra gahee dhiirri meeqa akka ishee goowwamsee umurii ijoollummaa ishiitiin jechuudha. mucatti bareedduu akkasii kana dhugaawaa baay'ee tokko bareedduudha.Elaa gaha bareedinni keessi maaliin keessi bifni keessi faayidaan qabu yoo ati seeraan itti fayyadamne jechuudha.Kana shamarran kanallee naa qabachuu qabdu.Elaa gaha bifni keessan,rifeensi keessan,dhaabbiin keessan,qaamni keessan kamillee zeeroodhaan ba'ate yoo seeraan fayyadamne yoo seerarra oole kana hubadha. mucatti immoo mucatti baay'ee bareedduu uh, baay'ee bareedduudha garuu haati ishii jalqabaa akkoo isheetti viidiyoo isa duraa sii yaadachiisuu fi akkoo isheetti dhiistee biyya arabaa deemtee abbaan ishii abbaan mucaa yeroo boqatu eh, mucaa xiqqoodha kan akkoo ishii eh, erga akkoon ishii guddisanii garuu mucaan kun booda erga guddatte maal jettee immoo gara eessuma ishii bira deemte jiraattu eessumashii sana biraas uh, e e immoo e e, amala jijjiirra inni nuttis fuudhee ijoollees yeroo godhatu gaa namni hamma dhumaatti naman baatu waan fi nama bira taa'u yeroo baatamuudha hamma yeroo isaa ga'utti qofa teessaa isa booda garuu iddoo sana deemu dirqamadha namni hamma dhumaatti nama hin danda'u inni amala jijjiirra waan dhumaa jennaan achii of baastee jechuudha mana sanaa baatee. ofishii of danda'u jalqabde ji tokko tokko hojjechuu jalqabde alatti namoonni baay'ironni baay'een goowwamsanii dhiira baay'ee dhagaa dhugaa waaqa baay'ee tokko hin dubartiin alatti yeroo baatu namni hayii jedhu hin nama sodaattu illee qabdu yoo of gadhiistee namarraa firarraas baate akka fe'etti taate dhiirri baay'ee itti fayyadamachuu boodarra garuu maal uh, ira tokora, gara ira tokko ti tokko simfu da de tokko simfu da ele la, wanti kun simfu da de ma tiga sheke uh, a kate itu ma kas je tu mucan ne gara ira sadi bra de sa umar ra garu dhiira isa ulfa taate ulfa sanaan immoo so jirtu isa irraas baate namni biraa immoo mucaana dahiinaa jede mana isaatti guyyaa sadi tursiise haadha manaa isaa ta'u beektu tumaatii manaa isaa beektu kana e, guyyaa erga tursiise jechuun guyyaa e, faana erga jiraate guyyaa mana sana bulte guyyaa lama faana dabaluun isheen afaan nama kana faana walqunnamtii guyyaa lama goote dhala dura ulfaadha mucaan kun nama sasakkoo ulfa garaadhaa qabdi akka ulfa garaadhaa qabdu beekti isa dhoskiteetu namni kun mucaa deeynaa kennii birrii kuma dhibba tokko shantamaa fi lafa kaaree dhibbaaf shantama lakke birrii kuma dhibba sadii erga guyyaa sadii booda mana sanaa immoo hin baate. haadha manaa sana faanas dura jaarsa faana waddii galtee fidduyyuu waliin ta'an achii baate mucaan kun gaafa achii baatu tasa iddootti kuftu dhabde iddoo seentu dhabde fira dhabde nama tokko dhabde hiriyaa wayii qabdi hiriyaan shi dubartii tokko faana wal barsiiste dubartii sun wal beeku karaa sana dubartittii sana barte. dubartii baay'ee tokko miidiyaa irratti Mucaan kun ofiin ajjeesa jettee olii gadde intila ulfa garaadhaa qabdii namni hundi ishee ganee dhiirri dubartiin ishee ganee firri ishee ganee haa ta'u carraadhaa jennu yerootti rakkattu namni tokko sifaanaan dhaabbatu tokko barbaaddeen argattu dhugaa waaqa yoo ta'e nama gara haa jedhee argitu sii gadda isa durii Dubartiin kun ofitti qabdee soosobdee maal jettee himbeektu baay'isee ammoo marriif argiti. dheebuyaan mitattee gorsitee gara miidiyaatti dhiyeessitee karaa sana namoonni tokko tokko gargaaranii gaddanii fi viidiyoon hojjetamee vidio sana argitee haati ishii dhuftee haati of os kitee viidiyoo waraabamtee ishii waanti isheen balleessituudhaan isheen hin dhageessisuun isheen maaliidha isheen jettee mucaan gafa ishiiti dha mucaan gafa deessi dha gafa kan deessi sababii mucaa sana deesse abbaan doo rakkinni quunnamna mucaa sanaafitti biyya arbaa deemti baay'ee Mee mucaan kee kun osoo waan fedhe dalagdeeti waan dalagde dogoggora hojjettee mucaa garaadhaa qabdu hin maamiti taa'arki seenaa hunduu hin darba mucaa kan ofitti qabani yoo deesse maal qaba nama deessi malee bineensa hin deessu. booda seenaa ta'ee darba hunduu. Seenaa ajaa'ibaa Mucaa isheen deessu sun. gara booda baayyee jaallatamtu baayyee jaallatamaa ta'uu danda'a nama seenaa dalagullee ta'uu danda'a dhugaa waaqa kan dogoggora waaqa tokkicha qofa dhugaa waaqayyoon dogoggora namni lafarra deemu garuu dhaama gaafa du'u dogoggora qalbii didiirra ta'aa deemaa isa booda haati kunillee haadhuma koo ijaan argaatu ijaan argaa jettee miidiyaa boossee namoonnilleen gargaaran bilbilaan maallaqaan gargaaranii dubartitti isheen sun yeroo miidiyaa irratti fiddee. Haati kunimmoo akkasumatti jecha ishii kennitee hindeemte ijaan garuu wal arganiiru irra deebitee dhiifa mallee gaafatteetti garuu ofitti fudhachuuf fedhiin qabdu mana ishii seensisuuf fedhiin qabdu waanuma dubbattee deemtee haati garaa jabaattee jechuudha. Bakka haa dhuftu. Dura isheetu akkastee balleessi amammoo yaada jijjiirratti humaamitti rakkinuma ishii faana sassaabamu caakooti. Anuma biraa haa teessu hamma garatti baatutti hin nama ulfaati sunillee ulfa garaadha qabdi haa ta'u maleesheen abbaa manaa qabdi mana mataa ishii qabdi hin jiraattishee nama guddaadha haadha waan ta'eef kun garuu ijoolleedha nama gargaaruun qabdu nama gorsuun isaanii mucaan kunii akkanaan haadha ishii faana miidiyaa irratti wal argiteetu dubartitti uma ishee fidde faana mana dubartitti itti deebite. mucaan garaadha jira osoo akka jedhamu vidio sana arge namni mucaan sun kan saati jette namoota sana keessa nama isheen mucaan garaana jiru kan saati malee kan warra kaani miti kan jette sun immoo dhufee miidiyaa dhiyaate e, mucaan kan koo ta'u anillee nan shakkaa hin isheen bakka garaa garaa deemteetti hawaan ta'eef garuu mucaan kun haa dhalatu yeroo dhalatu dna ilaalamee dhaankooti isaanii anatu itti gaafatama rispoonsibiliitii natu fudhata waa'ee mucaa kootiifii jedhe kanaan ta'aa jirti ammoo mucattiin kun ulfajji'a torbaa taatetti. Ji'a torba geessisuu jechuudha. Dubartitti gargaarsa dubartittii sanaan ishee akkanumaan argitee mana isheetti ol gashiitee waan dhumaa gooteefi gargaartee gorsitee gadi dhaabdee waan miti darbaa mucaan keessi dhalata waan ta'u jettee sossobdee dhugaa waan qabatee nama hawaasummaa beekama. Akkanumatti haaruma argeessi sassaabu. Yeroo haati ati dogoggorte noo kana booda ati ne hin barba chiftu jirenya ba ko ke sattu si argu marba do te dubba te dem do namni weymo do fesi sassa bochu maye dama du ga waq baye gara ergaa ko ti hin nerbini ani wan ishen ke sada derbi den simitti manuma e, uh, uh, manu manu dubartii dubarti kana turte ulfishi uh, Wan dum tu suri ɗa ila ɗam te much a ɗle durba tik an garada abdu durba sa ɗi isa boda e chuta kasam mushi te fei itin agam ne fama yomiti manana mati siyama yomiti ana brati si habartu ko ba habartu je chuta ni gargar sana muta fei gargar sana du bar ti namni she arge gargar e buri erge wanu buma erge tini ni manati ko keresani fei manaba Mucattiin kun mana xiqqoo wayii kireessanii fi mana baatee warreen firoottan shiifaana haa ta'u haadha shii sana haati sun illee deesseetti haadha shii sana hafanis afaaniin walfaanaa ta'u akka ormaatti garuu wanti biraan hin jiru gidduu isaanii isa booda gaha. Mucattiin kun amma mana kireeffamee fi qobaa jiraacha. Egaa dhumarratti wanti ani barbaadu kaayyoon kiyya mucaan dhalatu sun DNA e kan abbaadha isheen jette sun kan e, isa faana jiraadha. isa faana wal qunnamee inni kana ulfaa inni kana akkasuma kan jette suni mucaan sun kan nama sanaa ta'e. Ijoollee e, e fuudhuu baate mucaa koo ta'e yoo mucaa isaa gargaarate isheen immoo gara jireenya isheetti isatti aanu barachuu taanaas nan baradhateetti waan ta'eef barachuudha taanaas maal bira waan fedhe yoo ta'e illee. mujakan aban gudisu sufif dan garu maret asar artikan di Dabar dapat batu patu samaran roberte cut Wul magalat isin cara lama kofak abdul yorang sini jalu bayang kesan ini informasinya ada kan bayang kesan itu ughum ane garu suri tiba imadali tokofani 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 berate cut Tokkoffaaf inni hanga ati nama taatee of dandeessee akka nama tokkotti barattees ta'ee jiraattees of dandeessee dhaabbachuu tokkoffaa hirkattummaa jalaan itoo jiraatin jechuu dha. Yookaan baradhu nama ta'e yookaan hojjechuu nama ta'e qabeenyi birreetu. Yoo barattee of dandeesse yoo hojjette si yookaan barumsa baradhu yookaan hojii wayoo jedhu of danda'e. Gaafa of dandeesse Rakkoon kamillee yoo sirra dhufee ati nama kadhattu ija namaas hin ilaaltu warra kee illee warra akkasii yoo qabaatte illee jara iddoo lixaa dhabde of ajjeesu hin barbaaddu kanaaf namoonni baay'een jiru ammoo warri of danda'an dubartoota ta'anii of danda'anii jireenya mataa isaanii adeemsisuu danda'anii waan itti dhufe hundumaa itti gaafatamummaa ofii fudhatan jiru. Lammaffaan moo. Gaa'ila dhaabbattee nama tokko faana yeroo jiraattutti nama sana tu si danda'a jechuudha. Nama si jiraachisu sana. Abbaa manaa gaarii nama gaarii tokko yoo argattee isa faana jirta. Indeesse hin dhiistee isa itti gaafatee fudhatee jira jechuudha. Isa bira jirta waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jechuudha hordoftoonni kiyyaan. Warri dubartootaa kun shamarran ilaalata. Baay'inaan gorsa isinifidha. kana lamaan ala deemtu taanaan garuu dhugaa waqalam mucaatti kun ibsaa ajaa'ibaa taate ol jechuudha miidiyaa iyyuu haa irratti viidiyoon ishii deddeebi yeroo nama baay'een gaddeeraaf dhugaa waaqa jechuun namatti murteeffamu maaliif dhagxee jedhamu tokkofaa durba jechuun dubartee jechuun baay'ee kuluunfamuu eegamu tikf horii caalaa eegamuu qabna. korii namoota yoo eeguu baate yookaan midhaan nama yeroo naannoo midhaanii midhaan seenaa sana seenaa kana seenaa tiksee hin qabu taanaan baduyyuu danda'a shamarran korii tokko maaliif beektu sammushii kuni baay'ee aktiivii wanta waanuma dafee ofitti fudhata tokkofaamoo dafee amanaa waanuma kanaaf shamarra durba qabda taanaan shamarra qabda taanaan gorsa barbaadamti gorsamuu barbaadamti yeroo yerootti. Ilaalamuu barbaadamti. Waan isheetti hir'ate ilaalamuu barbaachisa. Maaltu isheetti hir'ate maal barbaaddi? Yaada akkami keessa jirti? Bakka qo'atamuu qabdi yeroo yerootti gorsamuu qabdi. Waan hundumuu itti himamuu qaba. isheen himamuudhaan waan ta'eef amanu. Isheen dhaga'uudhaan amanti. arguudhaan miti baay'ee waan argiteef amantuu dhageettii amantuu jechuudha yeroo baay'ee ammoo waan namni ittiin amantuu miti miidiyaadhaan namni tokko dhufee si jaalladhe waan amantuu fi itti mamuu gorsamuu qabda jechuudha irra jirtu kamillee ilaalee namni faana jirtuun akkasumas achitti si geessisa bakka yeroo yoo appideetii godhan malee yoo ishee dhiisan yoo ishee. fayyada isa xirgitti baddechu nama yoo dhabde nama mari'attu yoo dhabde nama shee dubbisu yoo dhabde nama shee gorsu yoo dhabde hin mataadhaan gadeechu kanaaf dubartoonni akkasii isiniin jedha eegaa waan baay'ee irraa abdiin qabaa dhugaa waaqa horeen amma biyyoota arabaa kan biyyoota garaa kam amma ta'e hubannaa qabdu sirriitti amma tokko garuu hinuma shawadamtu hinuma shawadamtu jechuudha baay'ee nama gogoonfamtu kanaafu seenaa mucaatti kana nama hundumaa ni barsiisedha. Abdiin qaba annallee baay'ee tokko na gaddisiise garuu amma kanarra amma gara gaariitti dhufteetti gara abdi kutannaa keessaa baateetti gara hawwiitti dhufteetti gara mucaa gargaarsa namootaatiinitu namayyuu ni arganna ta'e of balleessuu of ajjeesuu ture kaayyoon ishee as keessaa dhugaa garuu baay'ee wanti nama dhibuu haati yeroo akka kanatti sirra sitti taatu haati kee kun baay'ee nama madeessa. Haati kiyya illee itti sikiyaan badochudha. haati kiyya bara akkasii haati kiyya illee akkasumas naan jettee kana jettee na dhiisti yeroo itti jettu jira. Ifi namni gumaa yuun araarama. Gumaa beektumti namni tokko kan nama tokko qe'ee tokko kiyya ajjeese gumaan ba'amee waan kanfalamu kanfalamee akka aadaa akka maalii akka hodhaa akka maalii jedhameetu hin araarammamu jechuudha. Gumaa bitan haati sideessee garuu. Waan mataa'eete ati doogoggoorte waan mataa'eete ati gooteef haga dhumaas danda'uu qabdi. Garuu haati keellee akkas gootu jirti. Waan waana geeffatanii baay'ee galatoomaa sun hundumaa. Iyyuu kun waan gorsa waan irraa baratan jareen abdii qaba.